Ani biyyicha keessatti nagaa nan buusa. Isinis hin boqottu. Wanti isin sodaachisu hin jiru. Ani bineensa hamaa biyyicha keessaa nan baasa. Billaanis biyya keessanitti hin dhufu. Lewwota 26 lakkoofsa 6. Nagaan haa ta'u dukkanni darbee aduun haa ba'u beela'uun hafee quufni haa ta'u. Diabilos kufee Yesus hamoo dunni mo'amee arfiinsa cabu nagaan haa ta'u. Bu'uura jireenyaa madda guddinaati burqa aara galfii wabii jireenyaati ba'anii galuudhaaf waardiyyaa namaati nagaan ilma namaa hundee hundumaati nagaan ilma namaa nagaan ilma namaa madda waan hundaati. Dukkani darbee aduun haa ba'u beela'uun hafee quufni haa ta'u Diabilos kufee Yesus hamoo dunni mo'amee arfiinsa cabu ya salam ya salam ya salam ya salam. Yaman, Somalia, Syria, Sudan, Russia, Ukraine, Melala, Galbin, Ibn Sabdegan, Waranaf Baka, Walsadilani, Walkenan Harka, Unda Saniti, Hawina Naga, Mutis Jarana, Abaranuka, Araritanan, Walkaban Chuda. Walina demuda Tukuman ufnan gara jiksuda Waldagenya walina demuda Unde nunduma nagabusuta Naga Barri hadoftun nurra darbite Gaffileen walwal hundi deebite Akni fidugan manatti galte Nageenyi waara nurra buufatte
Dhaqaana waanas galagaleera mootiin nageenya sama mo'eera Dhaqaana waanas galagaleera mootiin nageenyas isaan mo'eera Nagaa Ya salam ya salam Ya salam ya salam Nagaa warri nagaa buusan hagammadan isaan ijoollee waaqayyoo hin jedhamu warri qajeelummaadhaaf jedhanii ari'ataman hagammadan mootummaan waaqaa kan isaaniiti Maatiyos 5:9